isa saba koo fixee mootii jettee faarsita. Godaanni san qorretti hurraa guurtee aarsita. Erga nuuf hin deebisne gaafii keenya kaleessa gali soddoota keetti bahi masaraa keessa. Sirna darbe faarsitee nutti kakaasta madaa boolla qoqqottu kana sumatu itti bada. Irra qabaan hin ta'u wal beekna bareechine boosettiin ittiin tolfattu eeleen isileechine. Haati koo abjuu argitee mootii ta'uu koon beekaa jettee qoostee dhiigatti gubbaa keenyatu seeqa. Si oolchuuf boombii qabee inni darbe lubbuunsa amaanaa nyaatte gantuudha si naanqatu cubbuunsa. Ilmaan keenya gabbarree teessoo irratti ol baate harka siif laate ciniinta saree maraate taate. Obsatu daangaa darbee ni wallaallate safuu kan muges dammaqeera oromoo si jirrafu. Soodduu ijaartee usnaan tuffii uummata bal'aa jawaaritti dabartee ijaan qabdu mi'a bal'aa. Gaafa gamteef aanteedha qomootu waliin dhaadata erga diddee tuttuqxee ija abbaatu eeggata.